Yabni al-hajara qabla an yabni al-bashar jedhe. Suhayl Aranki, BBC London. Al-Arabu yabni al-hajara qabla an yabni al-bashar. Arabni fooqa ijaaranii osoo ilma namaa sammuun ijaarin jechuu. Isinii galaami? Dubbiin sun barana dhuftee dhugaa warri fooqa dalaguu fi warri saaruka daragu garaagarummaan isaa isinii gale. Namni ilma ufii teknoloojiin ulamaa'a fiizaa'ii godhee, ulamaa'a kiimaawii godhee, amma biyyoota ijoolleen teenya ta Awurooppaa jirtuu fi Ameerikaa jirtan hedduun keessan parsantii dhibbarraa harki 80ni ilmaan keessan hin barsiifanne, dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Dhugaa isinitti himnaa kana. Ilmaan keessan hin barsiifanne. Akkuma manxiqaa shiroo keessa jirtutti jiraatti ilmaan teessan baay'inarraa hin agarre ka. Hin agarre. Ameerikaa warra teettan ilma keessan fiizaa'ii, ilma keessan kiimaawii, ilma keessan ilma joloojiyaa, ilma keessan ilma teknoloojiyaa tokkochan agarre. Tokkocha Oromoodhaa badhee kana ga'e jechuu tokkochan agarre. Maal jettan isin amma? Dalagama wayita biyya keessatti jirtan dalaysiiftan afaan Ingiliffaa haasa'uu jechuun barumsaa miti, beekumsallee miti. Dhageetta, afaan barumsaa Ingiliffaa haasa'uun beekumsa si'a. Namni amma yeroo namni what jedhu kuni barumsaa miti. Kuni lahjaa wal qunnamtii addunyaa jedhama malee barumsa hin jedhamu, kun hin fudhatamu. Hin barsiiftan. Biyya guddatte, biyya teknooloojiin guddatte, biyya saayikiloojiin guddatte, biyya istiraatiijiin guddatte, biyya siyaasaan guddatte keessa teettanii tuktuk irra taa'aa bultan halkan. Tuktuk irra warruma shiroo wajjin nama arrabsitan. Wannuma isin ganda sanii gootan qofan naa galuu dide hedduu keessan. Awurooppaa teettanii Ameerikaatti wama addunyaan keessa jirtan hattan tiraabima kana joguraafii Ameerikaa kana anattu isinirra hallala. Isinii keessa teettanirra. Limaadaa ta'uu qaba, kuni ta'uu hin qabu. Ilmi keessan barataa ta'uu qaba, achi keessatti aalima jooloojiyaa ta'uu qaba, aalima teknooloojiyaa ta'uu qaba, aalima fiizaa'ii ta'uu qaba, aalima kiimaawii ta'uu qaba, aalima beekaa addunyaa ta'uu qaba. Ba tokkochi bahee mee achi keessa mee ebaluu jedhaa fidaa tokkochi. Tokkocha isa hin jiru. Shiroma keessaa bahee shiromaan jiraata achitti ilmaan keessan baay'inaan jechuun ilmi ebaluu baratee kanaa miti. Aalamni isa beekuu qaba. Aalamni man huwa aalim nawaawii, aalim kiimaawii, aalim jooloojiyaa, aalim teknooloojiyaa, aalim addunyaa kana ta'ee bahuu qaba. Awurooppaa fi Ameerikaa keessa kaassatan Ameerikaa fi Kanaadaa, Ostiraaliyaa warri jiraattan. Warri Awurooppaa xiqqoma nurraa fataadha. Xiqqoma isin shiroo tanarra wannaadha jireenyi isaanii jechuudha. Kana waan ta'eef ilmaan teessan barsiifadhaa baasaa, takaatii karran taa'inaa. Takaatii karran taa'inaa, ilmaan teessan barsiifadhaa, akka ilmaan teessan bakka geettu godhaa warri Ameerikaa fi Awurooppaa jirtan. Eegasii ilmaan sun deemtee nu fayyaddi. Ilmaan sun teettee nu fayyaddi. Warri diiniin barattan diinii Islaamaa kitaaba adda addaatiin eebbifamtan, kennaa adda addaa qabdan diin irratti jechuu, diin irratti fanni hadiisaa, fannii nahwii, manxiqaa, balaagaa, aruuda, fannii kana fannii barattanii fannii gugurdaa namni islaamaa barate sammuu namaan hin cinqinaa. Fannoota kana akka addunyaan sahaabaa rasuulaa gariin ammoo zamana rasuulaatu hin jirtu, funuunni zamanuma kana keessa argamte waan kana ta'eef akka ilmaan keessan kun jechuudha. Ilmaanuma xabii hin godhina, xabii asuma sheekonni kitaaba haa teessisu, sheekonni kitaabuma haa teessisu, lafa kaaree 200 kennineef, ebalullee makiinaa biteef, gaaza itti godhe, kana keessaa baasaa. Sheeka maal taatan? Kana keessaa baasa, kana keessaa baasa. Teessisan maalii wal qaddasuu, kana keessaa baasa. Ilmaan diinii ilmaan haa bayanii waan addunyaan bakka addunyaan geette gahanii jechuudha. Dhageettani, namni itti haa hawwu. Isaan akka namatti hin hawwe. Diiniin keenya xabi'aa isatti namatti hin hawwu, namattu itti hawwa malee. Akka guddattee bakka geettu siyaasaan. Teknooloojii amma akkuma sababuma maaliitiif nuti sheekotiin du'aayima godha, abbaan amantaa du'aayima haa gootu. Bakka iktisaadaan dhayin bizinasa du'aayima nu. Bakka teknooloojii dhayin du'aayima nu. Quraanni du'aa hima, hadiisni du'aa hima. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ka maali kuni? Kuni dayyuusummaa. Ebalu maali ahlu sunna, ebalu maali ikwaani, ebalu maali shii'i, ebalu maali suufi, kanuma. Wanni zamanni rasuulaa keessa dabre kanuma, taariikni kanuma, hadaaraan kanuma, istiraatiijiin kanuma, saqaafaan ummata Nabi Muhammad kanuma sallallahu alaihi. Ebalu maali haafiza qur'aanaati, tokkoffaa bahee bara dorgomee maaliin godhe? Haafizummaa san walitti funaanate, waan funaanate mana ijaarate, akkuma kun jiraatutti jiraate. Kanaa miti ilmi namaa. Kanaa miti. Jireenyi isaa haa jijjiiramu ilma keessan. Isin silaa sammuun keessan hedduun keenna haga anaan bahutti qulfiidha. Ilmi kee akka qulfii ta'ee hin argamnetti irratti dalaguu qabda jechuudha. Irratti dalaguu qabda. Irratti dalaguu qabda. Iiraan dawlaa Shi'iidha. Shi'iidha. Amma wannaa wayii argee dhiyoo tana, wallahi, maqxaa wayii muxawwaa wayiiti, aalimuma se'a. Maal jedha? Kuffaara jedha. Ummata kuffaaraa, ummata Iiraan jedha. Su'uudiidha. Ummata kuffaaraa. Tayyib, masalaa tana deebii barbaanna jedhaan yeroo hedduu. Masalaan tun gaafatamuu qaba. Eega ummanni Iiraan kuffaara ta'e, kaafira, mushrika, najisa ta'e. Dhagaa, diiniin nama hin gowwoomsinaa, diin nama hin gowwoomsu, nama qaree baasa malee. Nama keenya baay'een hin hubanne, namni baay'een hin hubanne. Yoo namni gadi bahee Iiraan kuffaara, Abu Musaab kuffaara yoo jedhe, kuffaaruma hin jedhinaa isin. Man huwal masla'aa kuffaarummaa kana? Xayyib, eega Iraaniin tun kuffaara taate, najisa taate, baktii taate, maaliif ishi warruma dubartii eegu hin ta'inaa, shamaruma eegu maali? Dhiiraa fi shamarri garagara, wallahi. Diinii kana ammoo dayyuusa hin godhina. Dayyuusa lafa jala tare hin godhina. Yoo isin dayyuusa taatan, diin imbiraatoora zamana rasuularraa sallallahu alaihi wasallam. Isinii galaa miti amma? Isinii gala. Iiraan eega kuffaara taate maaliif haramatti gadi dhiiftan jedhaa gaafadhaame. إنما المشركون هذا سؤال kun gaafiidha jarana, hukmii miti. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، سورة توبة آية نسخمين. إيه، gariin ammoo uquula keessan kana laale jedhe, aqlii keessan kana. Aqliin fikiraa yoon qabaatin rakkoo qabdi. Oromoo, aqliin fikiraa yoon qabaatin rakkoo qabdi isiniin jedhan. Wallaahi, an ummata Oromoo kana hedduu isaanii na aarsitanaan. Namni garii nama fikiraan qabu maal jedha beeytanii? As bahee Iiraan maal jedhe jechuun, astaghfirullah, Iiraanii fi Israa'ilii fi Ameerikaan qorii takka keessaa nyaattii jedha. Namni qorii keessaa nyaattee hawaasa ofii ficcisiisa, ummata. Hawaasa ofii, biyya ofii ficcisiisa. Kuni waan fikiraa sammuun nama soban malee waan ta'amuu miti. Iiraan aqiidaan isii faasida. Aqiidaan isii baddu haa jennu. Na'am, haa jennu. Walaakin aqiidaa isii tanarratti hadaaraa ofii kabachiifti. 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 Hadaaraa isirratti. Limaadaa amma hedduu, limaadaa Kuweetiin dhooyti Iiraan? Limaadaa Bahreenii dhooyti Iiraan? Limaadaa Ordonii dhooyti Iiraan? Tayyib, biyyi tun biyya qabeenya qabdu, dandeettii qabdu, nuyyuu majuula xaqaaxxayxee galchaa jirti. Maa raddii itti hin goonere? Maa hin dhooynere? Malleen isaanii biliyeenaan lafa jira, tililiyeenaan lafa jira. Maan dhooyne uummata sana? Kuweet amma. Kuweet. Kuweet. Ani waan jiru qofa isinii hallala. Waan jiru qofa. Warri Kuweetiin jirtan, Kuweet. Kuweet lolli kun yoo hin dhaabatin, lolli kun yoo hin dhaabatin, rakkoon guddaan Kuweetitti deema. 40%. Warri Kuweet. Beekaa. Amma halkan halkan hin raftanii misaaruka. Abu Musab kaleessa maa isinii laallale? Ameerikaan jusuura yoo rukutte isiniin jedhe, dildila Sharqal Awsaxiin keessatti Iiraanillee dildila kutti isiniin jedhe. Warri Kuweet quba qabdanii miree, dildillan cite achi. Lammaffaa, Ameerikaan xaaqaa kaharabaa yoo dhooyte isiniin jedhe. Xaaqaa kaharabaa, xaaqaa kaharabaa yoo dhooyte Ameerikaan isiniin jedhan, kaharabaa dhooyte isiniin jedhe jarrillee. Kuweet keessa warri jirtan quba qabdaniimi, kaharabaa, mahaxxaa kaharabaa lama dammarte. Mahaxxaa kaharabaa ka Kuweet keessa jiru lama dammarte. Limaadaa Iiraan akkanatti ummata kana rukutti? Gariin maal jedha? Zambii maalii? Zambii, zambii, zambii. Laa tattakizuu aduwwii wa aduwwakum jedha Rabbiin. Ila Qur'aanni isinii galee sila hedduu keessan isinii galee sinin gallee bariin fassartan malee. Laa tattakizuu aduwwii wa aduwwakum awliyaa'a tulquuna ilaykum bilmawadda waqad kafaruu bimaa jaa'ahum. Argite, Qur'aana kana qaraa isinii hima. Nama na kijibsiisuu fi kaanillee waa hilan godhatinaan jedhu Rabbiin fidanii dachii ofirra qubsiisanii, Iraaqiin dammaranii fidanii dachii ofirra qubsiisanii, biyya meeqa, biyya Islaamaa, Ispeen biyya Ayrooppaadha. Hilfu Shamaal al-Atlasiyyi Neetoo keessa jirti. Namni safaaraa awwala wajjaan kute Israa'eliin isiidha. Silaa Israa'eliin maddii dhaabachuun tapha edanaan amma jala taa'ee ilaala. Amma tapha kubbaa edanumaa mira Arjeentinii fi Ispeen bira taa'ee ilaala. Ispeen bira taa'ee ilaala tapha edana. Tapha in iyyaafillee, yes, akka isin iyyitan sanitti hin iyyaafillee. Maali taphni baranaa siyaasaadha. Israa'ilii fi warra haqaan dhaabatuttu walii wal qunnama edana jechuudha. Israa'ilii fi warra haqaan dhaabatuttu wal qunnama. Tapha edanaa ni laala dhibbarraa dhibbatti sure manattuu hin galu. Rabbiin nama Abu Musab deeggaru Ispeeniin bakka haa buusu. Ana qofaa miti, ulamaan addunyaa hedduu deeggarayyuu amma warra maxxansan. Mahmuda namoota baay'ee argeeyyu an amma. Firii kenna ammoo homa kanaa yoo hin deeggarre jedhan waaniin hin galleef hedduu isaanii. Waaniin hin galleef kubbaaf dubbata, maaliif waan baay'eef dubbanna. Kana waan ta'eef lolli itti fufee jira. Shi'tum am abeeytum, lola dhiira lamiiti amma kun. Ameerikaan dhiira, Iiraanillee dhiira. Warri ammoo du'aayii qofaan jiraate jidduu lamitti hafe ammallee. Kamitti du'aayii kadhata amma? Kamitti du'aayii kadhata? Duraan Allahumma alayka bil yahuud jedhanii kadhataniimi yahuu dhiisan amma kalaama tokko hin dubbatan. Alayka bil yahuudii du'aayiin sun deemuu didde, dalagaa malee Allahumma alayka bil yahuud hin jedhan, dalaganii Allahumma alayka bil yahuud jedhan. Maal godha Rabbi sirraa sihii rafee dhalchu ilmaan qofa laakka'u. Mala qima wala qiyama lahu jechuudha. Istiraatiijiin kunillee kufee jira. Lammaffaa, Iraan lolaa jirti hadaaraa ofii gadi dhaabuuf, harbun wujuudiyyaa jedhama. Lolli har'a guyyaa saglaffaa jechuudha itti fufee jira. Hin rukutti Ameerikaan, qaa'idaan Ameerikaa Ordon keessa jiru, Bahreen keessa jiru, Kuweetiin keessa jiru, istiraatiijiin lolaa jijjiiramuu heda amma. Yoo amne Rabbi jidduu seenee wajjaawwanni kun Rabbiin jidduu nama seensisee wajjaan hin dhaabin, wallaahi shiroon isin nyaattan dhabatee weelti. Tarawna bi ummi hayunikum taa eega waan Abu Mus'ab isinii hallalu akkanumatti isinii hallala. Lolli idaa tawassa ila dhagaa amma. Limada Ameerikaan joogiraafii Iiraan irratti amma junuuba qofa dhayaa jirti, gara shamaalaa fi wasaxaan seenne haga ammaa. Ameerikaan junuuba Bandar Abbaas irraa as magaalaa Bushahr fagoo jechuu junuuba dhayaa jirti. Xariiqa Hurmuz irratti huduuda jiru qofa dhayaa jirti. Lamma wassa'at Ameerikaa harbahaa diddaween Xaharaan, magaalaa guddicha Xaharaanitti yoo ittiin achi fuute, ammallee adada Ameerikaan achi buttuun Iiraanillee achi butti. Wayita san Huutiin ni seenti lola kana. Shakkii malee qabadhu, right godhi. Huutiin wayita seentu Mandabiin ni cufti. Bahar Ahmariin ni cufti. Argite, haga en Hindiyaa. Joogiraafii Huutii keessa jira kun, saaruka Huutii keessatti. Qaxxirraan takka wanni petiroola jedhamu hin socho'u. Hin socho'u. Kana fudhaa dhibbarraa dhibbatti, isin arrabuman kenninaa, fudhaa dhibbarraa dhibbatti. Waan Abuu Mus'ab isinii hallalu. Istiraatiijiin lolli ittiin deemu kun, Arabni akkaataan isiin itti feetu, Iiraan kuftee warri ahlusunnaa isin jettaniin ahlusunnaa miti, kunniin ahlusunnaa maali, kijibdoota maafi? Ahlusunnaan ka akkanaa kanaa miti. Ahlusunnaan ambaraatoora warra Andaloosiin cabsaa ture, Ispeeniin asiin shamaala Afriiqatti wazza'aa ka akka Kaalid ibn Walid wazza'aa ture dhalchituun akkamitti ahlusunnaadha? Keef yaani maa yu'uqal haadha fikiraa sammuu isaanirra fudhan hedduun keessan. Ummanni keenya Oromoo ammoo hin shawwadaminaa. Hin shawwadaminaa. Fakkiruu bira gadi taa'a, sila maaltu nu harkaa babbade? Diinii kanarraa maaltu nu harkaa babbade? Jireennuma keenya maaltu nu harkaa babbade? Jedha fakkaraa bira ta'a malee nama hin qeeqina. Nama hin qeeqina. Waan nu harkaa babbade waa baay'eetu jira. Lola amma deemaa jiru kana keessatti yatawassa. Ameerikaan turiidu harbal ikhtixaaf. Ameerikaan wanni isin barbaaddu lola daddaftee rukuttee keessaa deebitu. Lola daddaftee rukuttee xaawulaa Iiraaniin irra teessiftee madiiqa Hurmuz gadi dhiisu irratti, nawaawii nukureelaa gadi dhiisu irratti dalagaa jirti. Iiraan wanni isiin barbaaddu harbal istinzaaf. Isinii galaami. Amma tawqii'a yeroo duraa sanirratti Yahudaan zamana nabii keenyallee kaddaa'iin, ammallee kaddaa'iin. Siyaasaa osoo fayyadamuu barbaaddanii, siyaasaan osoo isinii galee, wallahi amma gariin isaanii Iiraan wallahi maali maali, kana dhiisi, kana dhiisi, siin galle. Iiraan mutaqqaftootaa siin jedha, mutaqqaftoota, ummata barate, aqiidaa isii seenin, mutaqqaftoota keessatti ammoo mutahaddiriin fil hadaaraa isaanii ijaaruu keessatti. Isin warra hadaaraa Nabi Muhammad kuffise kun hin qaaqina, jiruu teessan oofadha. Jiruu teessanuu oofuu hin dandeettan. Mallaqa hin qabdan, jireenya hin qabdan, beekumsa hin qabdan. Beekumsi takkattiin isin qabdan arraba qofa, arraba qofa. Awurooppaa bahee nama arrabsa, Ameerikaa bahee nama arrabsa, Awustiraaliyaa bahee nama arrabsa. Biyya guddate kana keessa, biyya ilmaan isaatti guddisu keessa taa'ee takaatii kan ganamaa galgal sa'aatii makam qabdaa ati biyya kana keessa? Sa'aatiin isin biratti kabajaa qabdiimi warri Ameerikaa keessatan sa'aatiin daqiiqaan 2. Oromummaan asii achi yaatu tun sila sa'aatii makana irratti dalaydi moo manxiqaa shirootii baatee akkuma shirootti dalaydi biyya sanitti illee? Istagrabtu ana. Asirraa Ameerikaa irraa dhufee sa'aatii 1 ta'a, sa'aatii 5, sa'aatii 6 takaatii kan. Kuni guddina keetiillee miti, guddina ilmaan keetiillee miti. Guddin waan guddaa sirraa dhaga'uu qabna silaa. Waan barumsa qabu, waan gahee qabu, jaarsummaa taa'aa bula takaatii irratti biyya san dhaqee, kun hadaaraa keetii miti silaa. Istiraatiijii keetii miti silaa. Kana waan ta'eef Iraan dalagatti jirti. Qoya dalagaan dhufu isinitti mul'isa. Obsaan na eegaa. Akkana san isinii ibsee isinirraa kutaa, obsaan na eegaa, share walii godha. Dalagaa dhufu isinii mul'isa. Dalagaa deemaa jiru. Obsaan na eegaa. Hin cinqaminaa, obsaan na eegaa. Laa. Falastiin akkanatti dhumataa hin jirtu. Ahlusunnaa jettana siyaatanii ammoo. Ahlusunnaa, ahlusunnati wal jamaa, salafi. Fakkeeffattoota haasaya qofa. Kana qoruun bar sunnaa sin goosisu. Meeqa kana qoree dhara dalaga. Badii dalaga. Ispeenii irratti fudhu. Biyya Yahudaati, biyya Awurooppaati. Adeen areen hin madaalu nama. Wallahi kuna. Kun sunnaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, qortee ittiin dalaguu qabda malee ittiin nama zollamuu hin qabda. Amma isin agarsiisa. Bismillahir Rahmaan Rahiim. Allahu Akbar. Akkana asuma takkaa Oromoo tana waa agarsiifne jedha. Ah. Kaale gamana adee. Amma kun xahara Iiraan laala. Saaruka Iiraaniiti laala. Kuweet, Ordon, eessa deema? Bahreini. Hada saaruka Iiraaniiti kun. Argite? Kun ammoo Ameerikaadha. Kun Ameerikaadha laal. Mahatta F-35 xaayiraa argita, warra du'aayii qofaan jiraatu laal, xaayiraa F-35dha tun. Kun Iiraani, kun Ameerikaadha. Kun amma ka Ordon rukutamaa jiru laal, kun Ordoni. Ka amma sa'aatii ammaati aqabaa huduuda Israa'el irra dhooyte amma laal. Waraanni Ameerikaa eessa badhee dheengadde inni itti dhumate bakka biraati. Kun amma Ordoni, warra Ordon jiru aqabaa magaalaa aqabaa jedhamtu amma rukutte. Kun ammoo ka edade kun Ameerikaadha. Asaaxiila Ameerikaati. F-35, F-16, F-18 xaa'iroota jechuudha. Kun ammoo Iraaniidha. Iraaniidha. Ordon, Kuweet, biyyoota adda addaa ittiin rukutaa bulte eda jechuudha. Kun fudha akkanatti. Kun Ordonii amma dhayamte, kun ka Ordon saaruka Iraaniiti kun. Isinii galaa miila kunil. Zaaruka Iraanitti kaan madhaqee Aqabaa. Kan kun F-35 xaa'iraan ka dhukkee isinirraa Ameerikaan kaasaanii jirtu kan F-35 ka laadaar hin kashafne kana kuno hin argitanii akka jiru. F-35 akka jiru laal. Osoo bakka ati rafturra bahee kulliin keessan halkan san gadi hin baatan. F-35 kun saaruka chicken xaa'iraa biduuni xayyaar drone kanatti rukutaa. Jabaadhaa, lolli itti deemee jira. Warri Kaliija keessa jirtan, hawaasni keenya akkaan uf eegaa. Rabbi isin haa eegu. Jabaadhaa isinin jenna. Nuhalliluhaa ونرققها ونضبطها. تحية عسكرية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.